Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Waliif TV. An Daraartuu Nagaashigaa kun daawwitiidha. Daawwitii keenya har'aa keessatti immoo magaalaa Finfinnee keessa marmaaruudhaan namoota guyyaa walitti nu fidan gaggaafachaa odeeffachaa yaadota hoflaa taphachaa yaadota isaanii simbiraan geenya gaa'e. Daawwitii keenya akkuma beekamu gaaffiiwwan beekumsa waliigalaa irratti kan xiyyeeffatudha. Isinirraa kan eegamu Waliif TV filattanii daawwitii wajjin bohaaruu bashannanuudha. Waliif TV daawwitiin gaafa jalqabu eessayyuu deemuun hin eeyyamamu. Eessayyuu hin deemnaa daawwitii wajjin turtii gaarii qabaadha. Ashamaa daawwattoota Waliif TV yeroo daawwitii irra geenye jirra. Hawwiin isinis eeggataa jirtu. Anillee isin biraan ga'uuf hawwiidhaan yeroo koo eeggadhe argameetiin hin jira. Egaa daawwitii keenya keessatti gaaffilee akkuma kanaan dura baramanitti seenaarraa wantoota garaagaraa irraa haala yeroo irrattis hundoofnee gaaffilee nama bashannansiisan namoota waliin walitti dhufne waliin egaa gaaffiif deebii keenya hin taasisna. Egaa namoota nama bashannansiisanii deebii kanas haalaan deebisanii arganna jennee abdanna. Kan argamnu Gullalleetti. Sagantaa kana gama keessaniin ga'uun kan isin waliin turu an Daraartuu Nagaashii Lammii Solomoon na waliin jira. Egaa yeroon kun yeroo keenya yeroo daawwitiiti. Daawwitii keessatti of ilaalaa bashannanaa yeroo gaarii dabarsu filannoon keessaa Waliif TV haa ta'u eessayyuu hin deeminaan waliin turan affeerraa keenya turti gaarii. Tole galatoomii maqaan. Biqilaa Zalaalam. Maqaan kiyya Amaanu'el Balaayin jedhama. Gada naan jedhanii. Hundee. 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 Gada. Fardi gaafa abbaan gadaa aangoo qabatuuf gaafa abbaa gadaaf baalliin kenname abbaa gadaan aangoo qabatu fardi inni yaabbatu gaafa aangoo fudhatu sana jechuudha. Fardi sun maqaan isaa maal jedhama? Bulloodha. Fardi hundi maqaan isaa bulloodha. Maqaan fardaa bulloo waan ta'eef. Fardi sun maqaa qaba. Maqaan isaa sun maal jedhama? Dhugaa dubbachuuf hin beeku. Abbaan gadaa sun guyyaa sanarraa kaasee haga haga gaafa egaa aangoorraas egaa baalli kennee boodas ta'uu danda'a farduma sana fayyadama ofiif filatee bitata. Namni biraa yaabbatu abbaa gadaa sanaan alatti jechuudha. Irra caalaa garuu gaafa baalli fudhatu sana yaabbata. Gaafa aangoo fudhatu. Maqaan farda sanaa maal jedhama? Hin beeku. Bulloo jettee kan biraa. Bulloo yaa jeneraal Leemisaa inni akkasuma ta'e maal tokko yoo ta'e fedha tarii yoo ta'e. Tarii bulloo taa'etti yaadda. Bulloo garuu miti kanaafuu maal wayyaa? Hin darba gaa. Fardi gaafa abbaan gadaa aangoo fudhatu gaafa baalli isaa fudhatu jechuudha abbaa gadaa fardi inni yaabbatu gaaf sana maal jedhamuun beekama? Bulloo. Maqaan fardaa hunda bulloo ta'eera bara kana natti fakkaata yoon tilmaamu. Ta'uu nafu yaa'u. Bulloodha? Bulloon bulloodha. Fardi gaafa abbaan gadaa aangoo fudhatu yaabbatu bulloodha jechuudha. Tole gadaa. Egaa gadaa waa'ee sirna gadaa sirriitti beeka jedheen yaada. Waa malee maqaa maqaa kana ga'uun fudhanne jedheeni farda gaafa abbaan gadaa aangoo fudhatu. Abbaan gadaa tokko gaafa aangoo fudhatu fardi inni gaafa sana yaabbatu. Fuuldurattis farda sana isuma qofatu yaabbata namni biraa hin yaabu fardi sun maqaan isaa maal jedhamuun beekama? Fardi sanaaf oolu maqaa qaba. Fardi sun daamaa yookaan bulloo jedhama. Daamaa yookaan bulloo jedhama? Eeyyeni. Natti fakkaata. Natti fakkaata. Daamaa yookaan bulloo sitti fakkaata? Kalariin isaa daamaa yookaan bulloo jedhama. Farda halluun isaa bulloo ta'etu gaaf sana abbaa gadaa sanaaf dhiyaata jechuudha. Natti fakkaata. Kanaafuu daamaa itti daamaa yookaan bulloo jette. Yoon dogoggoruu baadhe. Suma bira dabarta. Jettee ragada. Mee boodarratti yaaduu hin danda'a. Boodarratti itti deebinaa gaafii kanatti. Mee yaali carraa tokko si kenna. Abbaan gadaa gaafa aangoo fudhachuuf deemu farda sana ofumaaf bitata filatee farda sana isa malee namni biraa hin yaabu guyyaa aangoo fudhatu sana garuu farda sana fudhatee bitatee ofumaa qopheeffatee sooratee fudhatee deema. Fardi sun fardi sanaaf abbaa gadaa sanaaf oolu kan ittiin inni aangoo fudhatu sun Fardi sun maqaa garaagaraa qaba bakka garaagaraatti. Garuu maqaan farda sanaa maali jettee yaadda giddugala kanas ta'e bakkuma beektu akkuma beektutti? Akkan ani beekutti kanuma natti fakkaate. Bulloo. Eeyyeen. Daama. Gadaan keessumaa waa'ee sirna gadaa wallaalee yaadu. Gaaffii koo jalqabaadhaani abbaan gadaa tokko gaafa baallii fudhatu yookaan gaafa aangoo abbaa gadummaa isaa fudhatu fardi inni gaaf sana yaabbatu maqaa addaa qaba. Fardeen kaanirraa maqaa adda ta'e qaba jechuudha. Jechuun fardi suni kan ittiin inni aangoo fudhatu kan inni ittiin baallii fudhatu suni maqaan isaa maal jedhamuun beekama? Gadaan maqaan isaa. Gadaarraa jalqabu. Maqaa gadaadha jedhu maal? Ana wallaalatti rakkoo hin qabu. Wal qabata waan ta'eef hin adeemsisu. Abbaan gadaa kan inni yaabbatu. Abbaan gadaan gaafa aangoo fudhachuuf abbaa gadummaa isaa aangoo isaa fudhachuuf gaafa deemu farda ofiisaa filatee kanaaf sababa kanaaf qophaa'etu jira. Farda sana sana boodas abbaa gadaa sana malee namni biraa hin yaabbatu. Fardi kun maqaan isaa maal jedhama? Daamaadha. Daamaadha. Daamaa. Bulloo. Daamaa fi bulloo jedhanii jiru. Mee carraadhumaa isinii kenna. Ani darbi ani hin beeku dhugaa ani hin beeku. Dhugaa rabbi? Dhugaa. Lakkii gadaa lakkii gadaa. Lakkii gadaa taajjabbitaa lakkii gadaa. Naa darbu kun. Yoo mara darbe wayii. Kan biraa nu gaafata. Kun haa darbure? Gaaffii kiyya lammataadhaani sirbaadha. Yeedaloo isaa naan himtu, walaloo isaa naan himtu. Sirbi anaan akka amantii keetti waan hin eeyyamneef si himuu hin danda'u. Bakka sirbaa maal bakka buusnu ree? Wanta biraa waan feete na gaafachuu dandeessa. Dhaaf sirbi naa darbu jedheera tole haa ta'u. Maal jedha jechuun? Hiikkaan isaa immoo Noo sirbichuu. Waay good! Walaloo. Akkas irra deebi'uu qaba. Sila yoo dagaa kana keessa na buusisee hunda laala. Na ta'a waaqi. Dhugaa dhugaan danda'amu seentee jedhi jedhi. Dhugaan. No, ani itti meera jalqaba. Sirbi jiraan ani sirba jedhee jechuun hin beeku. Walaloo sanatti hin ta'u. Afaan inni sirbini yeedaloo sanatti. No, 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 bye. Ilo babor yo demte meye, yo demte meye. Al tokko dhaabbii. Beeku. Osoo hin beeka ta'e faanaan dhufu malee sa'aatii kana. Mee al tokko al tokko dhaggeeffadhuuti dhugaa seera walaloo sana. Laa kottu nu taafu. Naafu naafu seennirra interview naafu jedha. እሺ ammas irra deebiin dhaqa. Sirba yeroo kan sirba olluu nu harkaa balleessitu. Kottu mee ammoo adaraa kottu. Seetiriyaayi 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 seetiriyaayi. Bunno na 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 hin beeku ani waaqi. Hin beeku ani. Tokko al tokko. Itoophiyaan tunuun kun baay'ee. Amma walitti qabite yeedaloo sana. Tokkoyyuu isa jalqabaa hin beeku. Wallee tokko sii balaa hin dhaggeeffatta. Sana booda wallee san cuftee waan inni jedhu san irra deebitee naa jettaa jechuudha. Sirba baay'ee jaallatamaadha. Sirba leencoo. Anoo sirba isaa hin danda'u. Anoo Maal dhaggeeffattee beektu? Ani sirba isaas dhaga'ees hin beeku dhaggeeffadhees hin beeku. Kana beektu? Haaraa dhaggeeffadhee hin beeku kana. Sirba leencoo sagalee hin beektu? Saasiyyaa'ee. Al tokko dhaggeeffadhuuti Beekuu dhiisuu dandeessa ammaaf si dhaggeeffachiiseera gatii ta'ee fi hin dhaggeeffattaa yeedaloo isaa natti himta. Waa walaloo isaa jechuudha. Seesiyyaa. Tole inni jalqabaa kun maal jedha? Seesiyyaa'ee. Seesiyyaa'ee jechuun hiika isaan sitti himaa? Seesiyyaa'ee jedha yeedaloon isaa walaloon isaa. Aa. Sirba isaa hin dandeenye. Mee dhaggeeffadhu kaa waan inni jedhu waan keessaa hubadhu. Toora ba'ee tulluurraan bu'ee too ba'ee waan jedhu natti fakkaateera. Tola ba'ee tulluurraan bu'ee ba'ee Ilbaaboor yoo ta'e. Waan jedhamu natti fakkaate. Carraa tokko si kenna. Isa dhumaa jechuudha. Teetiyya. Tol. Ani sitti himuu dandeenya. Jechuun as keessaa dhageessa. Toorarraan bu'ee too ba'ee Illuu Abbaa Boorirraa waan jedhamu dhageenyatti fakkaate. Toorarraan bu'ee ba'ee Ilbaaboor. Kan jedhamu dhageenyatti fakkaate. Qabni isaa maal jedha? Keekiyyaa'ee seesiyyaa'ee waan jedhamu keessaa. Keekiyyaa'ee keekiyyaa'ee. Kanaafuu keekiyyaa'ee jedha. Akkasuma. Maal jedha? Maal jedha? Keekiyyaadhuma jedha bakka. Keekiyyaa'ee jedha. Wallaggarraan tullu Ilbaa. Illuu Abbaa Boorirraan bu'ee ba'e kan jedhamu. Isa keessaa dhageesse. Irraa buree gubbaa'ee Illuu Abbaa Boor yoo beekte beekiyee. Illuu Abbaa Boor yoo beekte beekiyee. Yoo beekte beeki. Boorantirraa. Waliin jedhime. Waliin jedhime. Waliin maaf hin jedhu? Ati sirbi kun sirba baay'ee jaallatamaadha. Namni baay'een dhaggeeffata. Atis dhaggeeffatteetta miti? Nagaa garuu akkanatti yeedaloo isaan qabanna. Mee. Dhugaadha garuu sirba fookasitti kennee baay'ee hin dhaggeeffatu. Amma inni carraadhumaaf kana dhaggeeffatu carraa lammataa si fiigeen ati alana waliin jettaa jechuudha. Baay'ee dhaggeeffate waan ta'eef. Dhoora donnoo bulaa. Yaa sirbuudhaaf xiqqoo isheenis. Indaa kun gaaffii walii galaa miti kaa gaaffii sirbaati. Walaloon isaa maal jedha? Booranticha Illuu Abbaa Boor yoo beekte beekee bichaadha kan. Booranticha Ilbaa Boor yoo beekte beekii. Isatti naa kenna. Yeroo lama isaan qabachuu dadhabe. Dhuguma. Waliin jedhu. Qoy. Naa dhufuu hin dandeenye. Naa dhufuu hin dandeenye. Gaaffii biraa qabaatte. Gaaffii kan biraa qabaatte nu gaafadhu. Kunoo si qabatamuu dide. Sirba kana dhaggeeffattee hin beektu? Dhaggeeffadhee hin beeku. Ati yoo? Anis hin dhaggeeffadhu. Dhaggeeffattanii hin beektu garuu hin qaban. Akkanatti malee. Hin caqasne seeraan walaloo isaa. Kanaafuu aadaa. Xiyyeeffannoodhaan ilaalle. Kabajamoo daawwattoota Waliif TV daawwitiin keenya ammas akkuma isin bohaarsaa isin bashannansiisaa isin barsiisaa jirutti akkuma tuffattiidha kan inni jiru ammas gaaffilee bashannansiisuu ta'an akkasumas deebii hedduu nama bohaarsantu dudduubarra jiru haga xumura sagantaa keenyatti eessayyuu hin deeminaa turtiin keessaa Waliif TV qophii daawwitii waliin haa ta'u turtii gaarii. Magaalota Oromiyaa keessaa kan umuriin ishee xiqqoo gara fuulduraatti ammumarraayyuu kaasee magaalaa baha Afrikaa guddoo jedhamuun kan yaadamtu ishee kam? Magaalaa Oromiyaa keessaa kam? Adaamaa. Adaamaa. Kan umuriin xiqqoo walumaa galatti eega hundooftee jechuudha. Shaggar. Eega hundooftee jennaani? Erga umuriin ishee gabaabduu shaggari. Kan umuriidhaan magaalota Oromiyaa keessa jiran keessaa isheen umuriidhaan xiqqoo jechuudha. Magaalota Oromiyaa hundeeffamarra jiran moo hundeeffamanii? Hundeeffamanii kan umuriidhaan isheen xiqqoo garuu immoo magaalaa guddoo baha Afrikaa jedhamtee kan yaadamtu. Bal'inaanis guddoo eenyu taati jettee yaaddu? Finfinnee. Finfinnee. Umuriin ishee dheeraadha garuu. Umuriin ishee dheeraadha. Kan umuriidhaan xinnoo Finfinnee booda egaa magaalota hedduutu hundeeffame mitiire. Kanaafuu Finfinneen taare. Finfinneedhuma ta'a. Finfinneedhuma ta'a. Eeyyee. Shaggarirraa maa yaada jijjiirratte garuu? Hundeeffamarra jira inni guutummaa guututti sektara hundi hojiitti seenee ni eegalle Shaggar. Hundeeffameera garuu. Sadarkaa beeksisaatti hundeeffameera. Kanaafuu hundeeffame jechuu hin dandeenyu? Akka ilaalcha siyaasaatiin hundeeffameera garuu magaalli tokko hojii inni kennuu qabu guutummaa kennaa hin jiru. Dhiheenya hundeeffamte sana adeemsaan guutamuu danda'a. Garuu hundeeffamteetti. Shaggaritti walii galuu dandeenya. Finfinnee fi Shaggar keessa kan. Akka Shaggar. Shaggar. Eeyyee. Tole haa ta'u. Magaalli Oromiyaa keessaa umuriin xiqqoo garuu magaala baha Afrikaa guddoo jedhamtee kan yaadamtu. Ishee kam? Gaaffii. Maal taateeti? Gaaffii keenya moo qormaata? Interview moo qormaata ture inni yaa Waaqayyo? Magaalota Oromiyaa keessaa kan umuriidhaan xiqqoo magaala baha Afrikaa guddoo jedhamtee kan yaadamtu eenyu ishee kamii yoom hundoofte? Shaambuu. Tole in jedheera in ta'a deebii ta'uu danda'a. Dhaayira bakka inni deebiin taane beekaanu. Ishumaadha bakka. Shaambuu. Dhugaan qabu. Dhugaan qabu. Yoom hundoofte? 1931. Kanaafuu umuriin baay'ee xiqqoodha. 1831. Deebiin kee shaambuu. Magaalli Oromiyaa keessaa magaalota Oromiyaa keessa hundeeffaman isheen baay'ee xiqqoo kan sana jechuun kanoota warroota hundeeffaman keessa amma goola barra kan jirtu jechuudha. Dhiyeenyatti kan hundoofte jechuudha. Barasaan beeku isa dhugaa dubbachuuf Adaamaadha. Adaamaadha barasaan beeku. Adaamaadha. Magaalota Oromiyaa keessaa kan umuriidhaan xiqqoo kan dhiyeenya hundoofte Adaamaadha. Kanaaf bara kam akka ta'e hin beektu deebisaa Adaamaadha. Magaalli Oromiyaa keessaa umuriidhaan xiqqoo kan booda na hundoofte jechuudha. Umuriidhaan xiqqoo magaalonni hedduun hundeeffamaniiru miti bara hundeeffama mataa mataa isaanii qabu kan dhuma irratti hundoofte. Kan dhuma kanarratti hundoofte magaalaa guddoo baha Afrikaa taati jedhamtee kan yaadamtu. Finfinnee laata? Finfinneen umuriidhaan xiqqoodha. Oromiyaa keessaa Finfinneen hundeeffamaan ishee xinnoodha. Walisoodha. Walisoo. Walisoo. Natti Isheen xiqqoo magaalaa Oromiyaa keessaa magaalaa guddoo baha Afrikaa taate jedhamtee kan yaadamtu Walisoo. Natti fakkaateera. Walisoo. Walisoo magaalaa Oromiyaa keessa jiran keessaa ishee baay'ee guddoodha. Ammaaf Finfinneen mara dhaabbadheera bakka. Finfinnee haa ta'u. Tolee Finfinnee miti. Bakka. Finfinneen hundeeffamaan dhihoodha. Hundeeffamaan dhihoo otoo hin taane bakka akka. Ani immoo jedheera hundeeffamaan ishee dhiheenya hundeeffamte. Umurii ishee xinnoo garuu magaalaa baay'ee guddoo keessumaa immoo magaalaa baha Afrikaa guddoo taate jedhamtee kan yaadamtu. Magaalli Oromiyaa keessaa isheen akkasii kun miidhagduun bareeddu kun eenyu isheen isheen umuriin xiqqoo. Adaamaa, Walisoo, Finfinnee tokko isaa filadhu. Adaama. Adaamadha. Adaamaan dhiheenya hundeeffame. Bara kam hundeeffame? Bara isaallee. Kanaafuu deebiin kee xumuraa? Adaamaadhuma bakka. Adaamaa. Magaalaa Shaggar. Adaamaan natti fakkaata. Adaamaa. Shaggar. Shaggar jettee? Adaamaan hundeeffama magaalota Oromiyaa keessa jiran keessaa umuriidhaan ishee xiqqoodha. Magaalaa baha Oromiyaa keessaa? Baha Oromiyaa, baha Oromiyaa hin jennu. Magaalota Oromiyaa keessa jiran keessaa isheen umuriidhaan baay'ee xiqqoo magaalaa guddoo baha Afrikaa taati jedhamtee kan yaadamtu ishee kamiin jedha? Gadaadha. Gadaadha isa ammaa isa ganaa ijaaramaa jiru. Kamidhanni? Gadaa speeshaal zoonii kan amma ijaaramaa jiru. Maaloodhanni eessan? As naannoo Adaamaadhaa fi Asii. As naannoo As naannoo kam? Kan jirru Gullalleedha. Gullalleedha kan jirru naannoo Adaamaa. Naannoo Adaamaa. Naannoo Adaamaa magaalli hundeeffamaa jirtu jirti. Magaalaa haaraa hundeeffamuudhaaf amma karoorra qabamee jiru jechuudha. Hundeeffamteetti kun? Hundeeffameera. Hundeeffameera yoo ta'e magaalaa Shaggar. Hundeeffameera. Magaalaa Shaggar. Kutaa bulchiinsaa meeqa qaba? Kutaa bulchiinsaa 14 qaba. 14. 14. Aanaalee meeqa qaba? Isarraa fudhadhee sitti deebi'a. Aanaalee meeqa? Hojii isaadha dhugaa. Waajjira lafaa hojjeta. Hojii isaati. Garuu hojii isaati haa ta'u isatti nan deebi'aati garuu isheedhuma na deebisa. Aanaalee meeqa qabdi? Aanaan manni qabu hin beeku. Mee tilmaami. Shaggar Siitii tole jedheera. Shaggar tole aanolee meeqa qabdi? Aanaa isaan beeku. Yoo tilmaame almost aanaa bulchiinsa amantii ta'e aanaa 60 70 ta'a jedhee yaada. Oh my God! Wow! Isaati sitti kolfaa jira. Hojii isaati jettee jirta egaa hojii keetti deemina. Kutaa magaalaa 12 qabdi. Aanaa 21 qabdi. Aanaa 21 kutaa magaalaa 12. 12. 12 of keessaa qabdi. Kanaaf deebista Shaggar Siitii. Shaggar Siitii. Kutaa bulchiinsaa? Kutaa magaalaa? 12. 12 of keessaa qabdi. Kanaaf aanaa 20. Maali garuu hojii? Baalaandoorii bara kana eenyutu fudhate? Baalaandoorii? Baalaandoorii bara kana eenyutu fudhate? Kan bara kana? Kan dhufaa jiru. Kan bara kana. Eenyutu fudhate? Fudhateera. Fudhateera. Kanaafuu bara kana keessatti fudhatee jechuudha. Dhiheenya fudhate. Eenyu fudhate? Kubbaa sirbas na diddee kubbaas na diddee ari'a malee. Hin didu Meesii. Meesii fudhate? Yeroo meeqaffaa fudhate? Agasaan beeku marsaa meeqa akka ta'e. Marsaa meeqaffaaf akka fudhate? Meesiin lammii biyya eessaati? Oromiyaa xiqqoo. Ati yoo feete fudhattee galtaa? Biraazil. Meesiin lammii biyya Biraazil jedheera. Natti ani hin jenne Amaanu'eel kanaafuu Biraazil. Badhaasa Baalaandoorii bara kana kan injifate eenyudha? Yeroo meeqaffaaf ture? Yeroo meeqaffaatti akka ta'e beeku kan injifate Kiristaanoo Roonaaldoo. Kiristaanoo Roonaaldoo bara kana? Moo eenyummaa inni yaa Waaqayyo Meesiidha. Kiristaanoo Meesii. Isaa dhugaan ilaalu. Hin ilaalu. Badhaasa bara kana eenyu akka fudhate hin beeku? Ilaalee dhufu Googilii irra. Amma eenyu naa goolamne? Suura isaa beeka maqaa isaa hin beeku. Meesiif Kiristaanoodhaan alatti? I don't know. Kiristaanoo Roonaaldoo jedhii qaba. Kiristaanoo Roonaaldoo. Haa ta'u. Kanaafuu Kiristaanoodha jechuudha. Baay'ee kubbaa badan ilaalu. Anis hin ilaalu garuu sooshaal miidiyaa irra gatii jiruuf yaa quba qabda jedheetiin yaada. Suuraa isaa argeera ammayyuu maqaa isaa immoo tarii isa ta'e. Garuu Kiristaanoo fi Meesiidhaan alatti moo suuraadhumaan Kiristaanoo fi Meesiin beektu? Suuraa isaa yoo baasni ilaalle wayyu. Garuu ati suuraadhaan Kiristaanoo Meesiis hin beektaa? No maqaamti nani beeku kana lamaanidha taphataa keessaa. Meesiif Kiristaanoo. Kanaafuu lamaan isaanii walitti fidatan. Kanaafuu lamaan isaanii keessaa tokko haa ta'u. Bara kana kan fudhate taphataa kamii lammii biyya eessaati? Hey y'all, come look at this. Arsenaalee? Eenyudhaan? Magaalaa biyya Taphataa Arsenaal immoo maqaa isaati Arsenaal. Taphataa Arsenaaltu fudhate miti? Maqaan isaa? Maqaa isaallee siimuu hin dandeenye maqaa isaa. Garuu Arsenaal fudhachuu isaa natti fakkaateeti. Arsenaaltu fudhate? Taphataa Arsenaaltu fudhate. Taphataa Arsenaaltu fudhate? Arsenaal bakka bu'ee moo? Moo ofiisaa bakka bu'ee? Ofuma isaatti bakka bu'eeti. Eenyudha ree taphataan kun maqaan isaa? Taphataan kun maqaa isaa baruu hin dandeenye maqaa isaa. Mee yaali taphattoota hedduutu jiru yaali. Kana sin jechuu san hin dandeenye. Kana sin jechuu san hin dandeenye. Kanaafuu hin beektu. Kana bira dabalata. Tole xumuraatti sirba tokko naa eebbisi. Sirba jaallattu dandeessu. Sirba kanallee sagaleen kiyya baay'ee hin bareedu. Sirbi nagaa. Sin gargaara. Kan koo laphee mamnuugiitu natti taatee akka suusii buna suusii bunaa dafanii daffisuu maashoofi. Badhaasa baalaandorii bara kana. Kubbaan laaltu? Ni ilaala malee utuu sanuu gaafatte. Ati hoo hin gammade kubbaa bira geenyaan badhaasa baalaandorii bara kana eenyutu fudhate kan fudhate yeroo meeqaffaa fudhate kan fudhate lammii eessati? Kan fudhate Lionel Messiidha. Kan fudhate Lionel Andres Messi yeroo 8ffaa Argentina. Baay'ee deebii si'aayinaan deebii akka kanaan argine. Dogoggora tokko malee haamilee cimaadhaan dhugaa. Ani maqaa kee iddoo Messiitti toosii deebi'een jedha isa kan gadaa silaa. Gadaanan jaalladha baay'ee. Tole silaa sirba san sin gaafadhe diddaan isinuma walitti tokko hin jettaniire. Sirban sirbinu kanaafi. Sirbinu kaanuni bakka. Marreechaalleen sirbitaniire. Sirbi sirbuma kan biraa nu gaafattu. Har'aaf xumuradhe. Afurii afran koo xumuradhe. Isa dhiiste yoo dhiisi kanatu of beeka. Garuu sirbuu hin dandeenyu jechuun malee kanuma. Kanaafuu sirbuu hin dandeessan. Gaaffii afurii gaaffii afur. Galatooma. Qarshiitti dafee waan deebisee fi kan taphaa dafee waan deebiseef waan gaafatame itti hin fakkaanne. Tole guddaa galatoomii ulfaadha. Ayyee galatoomii. Tole galatoomii guyyaa gaarii. Tole ulfaadha. Galatooma. Guyyaa gaarii. Ulfaadha guyyaa gaarii. Galatooma. Galatooma jabaadha. Daawwattoota Waliif TV yeroo daawwitii keenyatti hedduu akka bashannantan yeroo gaarii akka qabaatan abdiin keenya guddaadha. Egaa amma immoo yeroon goolabamee yeroo itti deebii isin biraan geenyurra kan nuti argamnu deebii keenya gama keessaniin geenya. Isinis kan dura mana keessa teessanii wal gaggaafataatiin turtanii amma wal bira qabne ilaalla jechuudha. Gaafii keenya jalqabaadhaan fardi gaafa abbaan gadaa aangoo fudhatu yaabbatu maal jedhama? Fardi sanaaf qophaa'utu jira. Abbaan gadaa suni gaafa aangoo fudhachuuf jedhu yeroo aangoo fudhachuuf qophaa'u dursee ofuma isaadhaaf farda isaaf ta'uu farda jaallate hin bitata. Sana booda fardi suni guyyaa sanarraa kaasee maqaa addaa qaba jechuudha. Egaa yeroo baay'ee nuti kan odeeffanne abbaa gadaa Tuulamaarraayyuu Booranattis maqaa garaagaraa qaba. Giddugala Tuulamaa kanattis immoo maqaa isaa kan biraadha. Yeroo baay'ee garuu halluu irrattis hundaa'uudhaan akka bitamudha kan abbaan gadaa kun kan nutti himan jechuudha. Egaa fardi kun giddugala Tuulamaa kanarratti kan inni ittiin beekamu baataa jedhamuudhaan kan inni beekamu jechuudha. Baataa jedhamee beekama fardi suni abbaa gadaa sanaan alatti namni biraa hin yaabbatu. Sana booda yoodhuma abbaan gadaa sun illee aangoo isaa gadhiises isumaaf isa qofatu farda sanatti fayyadama jechuudha. Kanaaf fardi suni baataa jedhamuudhaan kan inni beekamu. Gara Gujii Boorana gara kutaa Oromiyaa keessa gara Gujii Booranatti immoo odolcha jedhamuudhaanidha kan inni beekamu jechuudha. Odolcha jechuunis halluu fardaa sana halluu farda sanaa akka ta'edha kan inni odeeffadhe jechuudha. Kanaaf farda sana abbaa gadaa sanaan alatti namni biraa hin yaabu. Abbaan gadaa sun filatee ofiisaaf ni bitata. Isaan alatti garuu aangoorraa buus itti fufus yeroo bara gadummaa isaa xumurees yoo bu'e fardi sun kanuma abbaa gadaa sanaati jechuudha. Dhimma biraaf hin oolu abbaadhuma gadaa sanatu wanta barbaadu sanaa fi bakka bakkatti ittiin deemuuf ta'uu danda'a yeroo gadaadhaaf barbaadu ta'uu danda'a abbaa gadaa sanatti fayyadama. Fardi sun kabajaan sooramee qehee isaatti kabajamee farda jiraatudha jechuudha. Gaafii kiyya lammataadhaan kan baay'ee itti bashannanaa turre sirba leencoo kan baay'ee jaallatamu Saglii keessaa waa gaafadheen ture. Egaa sirba Saglii kana namni hedduun akka baay'ee jaallatu, Leencoon isaa immoo badhaasota garaagaraa kan ittiin fudhate, karaa Ilubaaboor keessa deemee wantoota dachee baay'ee bareedaa ta'e kan nutti argisiisedha jechuudha sirbi kuni. Aadaa kutaa Oromiyaa keessa Ilubaaboor keessatti wantoota beekaman hedduu nutti argisiise, bakka mimmiidhagaa hawwattoota turistii hedduu mimmiidhagoo ta'an kan nutti argisiise jechuudha walleen kuni. Walli kana keessatti egaa jalqaba isaarraa kaasee haga walakkaa ga'utti namoonni hedduun maal akka inni jedhu yoo lyrics isaa dubbisneen alatti, yeroo inni sirbu yoo dhagahamu maal akka inni jedhu namoota hedduudhaaf hin galle. Bakka sana isuma waliin yeroo weellise illee namni akkuma isatti fakkaatetti jedhedha kan irra darbu. Garuu sirbi kuni maal jedhu, mee maal jedha, jalqaba isaarratti yeedaloo isaa kana, walaloo isaa kana ittiin sirbuudhaan alatti maal akka inni jedhu waa hubanneerraa achi keessaa kan jedhu irraa kaasee gaafadheen ture. Hedduun namaa sirba sana akka beekan, garuu maal akka inni jedhu bakka sanatti akka hin hubanne kan isaan natti himani. Egaa walaloo isaa bakka hin gaafadhe sana walaloo isaa isinitti himuudhaaf: "Coraa noonnoon bunnoon ba'ee Iluu Abbaaboor yoo beette beeyyee, yoo beette beeyyee, Boorana irraan burreen ba'ee suphee Mattuu hurruun gubbaa'ee, yoo beette beeyyee" jedhe. Egaa sirba kanarratti yeedaloo isaa kana namoonni hedduun hubachuu hin dandeenye. Yeroo jedhamu jechoota haarawaa, keessumaa Ilubbaaboriin alatti namoonni kutaa Oromiyaa garaagaraa keessa jiran maal jechuu akka ta'e namni hedduun ifa miti. Jechoonni achi keessatti fayyadamamu garuu kan baay'ee nama hawwatudha jechuudha sirbi kuni. Namni yoo yeedaloo isaa, lyrics dubbiseen alatti akkasitti namni hedduun akka hin hubanne kan natti maatiin turani. Egaa sirba baay'ee jaallatamaa fi hawwataa ta'edha jechuudha sirbi Leencoo Sagliin jechuudha. Gaaffii kiyyaa sadaffaadhaan, magaalota Oromiyaa keessatti argaman keessaa kan umuriidhaan baay'ee xiqqoo, kan dhiheenya hundeeffamtee, akkasumas ammoo kan magaala guddoo baha Afrikaa taate jedhamtee kan eegamtu, bal'inaanis baay'ee kan beekamtu, guddoo kan taate ishee kami jedhee gaafadheetiin ture. Namoonni hedduun Jimmaa, Walisoo, Adaamaa, Finfinnee naan jechuudhaani kan isaan deebisaatiin turani. Egaa magaalaan Shaggar kan dhiheenya kanatti hundeeffame, kan umuriidhaan baay'ee xiqqoo ta'e, kan bal'inaan immoo baay'ee guddaa ta'e, magaalaan Shaggar bulchiinsa magaalaa 12 kan of keessaa qaba, akkasumas aanolee 36 of keessaa qaba jechuudhaan. Baay'ina magaalotaatiinis ta'e baay'ina aanoleedhaan kan Finfinneellee caaludha jechuudha. Kanaaf magaala baay'ee guddaa ta'e, kan magaala guddoo baha Afrikaa hin ta'a jedhamee kan yaadamu, kan yaadamaatiin hin jiru, magaalota Oromiyaa keessa jiran keessaa bal'inaan illee isa guddaadha jedhamee kan yaadamu Shaggar Citydha jechuudha, magaalaa Shaggar. Kanaaf magaalaan umuriidhaan baay'ee xiqqoo, xumura irratti kan hundeeffamte, kan baay'ee guddoo taate, kan baay'ee bareeddu, kan baay'ee hawwatu taate kun magaalaa Shaggar jechuudha. Gaafii kiyya afuraffaa fi isa xumuraadhaan gara kubbaa miilaa dhaquudhaan, badhaasa Baalaandoorii bara kana eenyutu fudhate, taphataa kamtu fudhate, yeroo meeqa ammoo fudhate, lammii eessaatii jedhee gaafadheen ture. Namoonni tilmaaman jiru, kan deebisaanis hin jiru. Egaa badhaasa bara kanaa kan fudhate Liyoonel Meesiidha jechuudha. Yeroo saddeettaffaaf kan inni fudhate, lammii biyya Arjentiinaa kan ta'e jechuudha. Kanaaf namoonni hedduun tilmaama garaagaraadha kan isaan kaa'atu turan. Daawwitii keenya har'aadhaan kutaalee Oromiyaa keessaa sirbaan Ilubbaaboor buunee, gama kubbaa miilaatiin Arjentiinaa dhaqnee, akkasumas immoo magaalaa Shaggar dhaqnee daawwanne. Egaa bakka garaagaraa nu geessee daawwitiin keenya har'aa asuma irratti goolabameedha kan inni jiru. Haga torbanitti torbeen kan nagaa isiniif haa ta'u. Qophiilee Waliif TV kabroo itti fufu. Hangama kiyyaan asuma irratti goolabeera. Daraartuu Nagaashin ture, Lammii Soromoon waliin ture. Haga torban torbeen kan nagaa isiniif haa ta'u, nagaatti.